Keessa namni tokkini abbaa gadaa ka ammaan tana uummata Karrayyuu bulchaa jiru. Abbaa gadaa Kadir Hawaas Boruuti. Obboleessi isaa nu waliin jira. Kanaadaa irraa sarara gubbaa jira. Gadaa Hawaas Boruuti. Waan abbaa gadaatii fi akkasumas miiri isatti dhagamee fi waan hagammaan tana deemaa jirullee gaafachuu deemna. Kaan ammoo Roobaa Bulgaatii torbaan kana waanuma kana irratti waliin haasofna jira. Roobaan isaniin hedduun hin beektanii, nama Karrayyuuti, University Taft PhD barachaa jira. Wanni biraa immoo kan dubbachuu deemnu gargaarsa uummata Karrayyuu warra maatii miidhamee. Jalqabayyuu naannoon kun beelaatu jira. Gogiinsirraa kan ka'e awwaannisi miidhaa guddoo dhaqqabsee, warra Amaaraatii fi Argobbaa wajjin waraana hedduu gargar hin cinnetu geggeeffama. Naannoo kanatti jechuun lola Asaaminoo Tsiggee geggeessin beetanii, Abbaree Addaamuu geggeessin beetanii, haga jijjiiramii kun dhufeen sun hin durallee naannoon kun dirree waraana turte. Ammaan tan ammoo irra caalaa miidhamee jira. Waraana ammaan tan Waraana Bilisummaa Oromoo yookaan WOBO barbadeessina jedhuuni uummata aanaa kana akkuma jiruun mootummaa waraana irratti hubanee jira. Kanaan walittu qabatee maatii miidhamanii, ka bonaan miidhamanii, ka waraanaan miidhamanii, ka walitti bu'iinsa miidhamanii gargaaruu fi waan dandeettanii qarqaara isiniin jennee YouTubeii GoFundMe'n banamee jira. GoFundMe saniin waan dandeettan akka gargaartanii linkii isinii qoodema. Gadaa fi akkasumas Roobanis linkii qooduu dandeessanii akka namni gargaaruu danda'uu fi mee Rooba wajjin kaleellee haasofnee jirra. Gaafii kana Gadaa gaafachuun haa jalqabuuti. Gada, jalqaba adoo gara jechaa kan deemnee maaltu tahee jennee waliin gaafanneen durattuu, yeroo hayyoonni gadaa kun ijjeefamanii jedhamee oduun odeeffamuu jalqabe miira akkamitti sitti dhagahame? Maal jennaan ati obboleessa kan keetillee achi keessattuu dhabde? Yaa galatoomii, dhukkubbii guddoodha. Lafaa ka'uun dadhabe. Odoo du'a isaanii dhagahin dura manarraa fuudhamuu isaanii, bakka kana jiranii isaanii osoo hin dhagahin ganama fuudhamanii, guyyaa kana oollee bulleeti guyyaa lammeessooti ka du'uun isaanii dhagahame. Erga sa'aatii isaan manaa fuudhaman jedhaniiti keessi kiyya nagaa na dhabe, nan hadooti. Akka malee natti dhagahame. Nan hadoote. Qaamni qaaman na lole, qaaman na beeke. Odoonan du'a isaanii dhagahin dura lubbuun na beekte. Maaliif jennaan, waan takka takka yeroo akkanumatti gartee sirni qaama keetii kun si beekutu jira. Garuu amanuudhaaf waan akka malee nama rakkisu. Namni afaan Oromoodhaa dubbataadhaa Oromotti garaa jabaatee yakka akkasii raawwataa, keessattuu abbootii gadaadhaa warra nageenya biyya sanii eegsisuu fi uummata san hoogganuu keessatti olaantummaa fi gahee guddaa taphatu irratti yakki akkanaa irra raawwatama jedhamee amanuudhaaf akka malee nama rakkisa. Kanaaf akka malee rifadhee, akka malee qaamni na hadoodee, naasuu addaa kan nahe. Rifannootan akkas rifadhe takkaan rifanne nan rifadhe. Akkuma manaa fuudhamuun isaanii natti himamee nan rifadhe. Kana ture miirri yeroo san keessa ture. Haala akkamiitiin jechuun du'uu isaanii miidiyaarra dhageettee moo, namattuu bilbilee sitti himee moo, maatittu sitti himee moo, akkamiin dubbiin gurri si buute jalqaba? Du'uu isaanii erga guyyaa manarraa fuudhaman jedhanii fi bilbilaan halkanii fi guyyaa rafne, guyyaa sanirraa kaasee hin rafne. Obboleeyyan tiyya, hiriyoota tiyya, ijoolleen beeku ta biyya jirtu hunda ganama galgala namni ani ittiin bilbille hin qabu. Guyyaarraa kaardii $30, $40 guutuu keessatti halkanii guyyaa jala taa'aa bula. Jarri akka lubbuudhaan hin jirre qaamumatu na beekee. Yeroon achi odoo warri achi jiran, maatiin obboleeyyan tiyyata shamarraniitii fi maatiin achi jiru odoon dhagahin dura anatu dhagahe. Akkuma namni reeffa isaanii argee, reeffi nama 14 dhagaa gaara meexxii duuba dhagaa aannolee keessa jiraate, koottaa fudhadhaa jedhanii achi namni bilbilee uummatatti dhaaminan dhaga'anii, durattuu qaamni isaa hadoodan jira. Imimmaanuma dhangalaasuu malee waan hin jedhu wallaalee, duraanuu qaamni na beeka waan taateef directuman dhagaye biyyarraa. Ijoolluma biyya telefoonan qunnamaa turerraan dhagaye. Yoo obboleessi kan kee jechuun abbaa gadaa uummata Karrayyuuti. Abbaa gadaa uummata Karrayyuu jechuun abbuma gadaa uummata Oromoo maraati. Bakka sirni gadaan abbaa gadaa Oromoo guututtuu dhabe, ati ammoo obboleessi kan kee addattuu dhabde. Atilleen jechuun biyyi jirtu kanattu jechuun maqaan keetilleen gadaa Hawaas Boruuti, inni Kadira Hawaas Boruuti. Akka abbaa gadaattu namis ilaala. Maal jennaan, isin ilmaan abbaa tokkooti, gada tokko keessa jirtanii, isin amma gadaa bulchaa jirtu Karrayyuuttu. Nama kana abbaa gadaa Oromoo, abbaa gadaa Karrayyuu dhabdanii, ati ammoo obboleessi kan keetillee dhabdee, duula ammaan tan Abiy Ahmedii geggeessaa jiru, Minilik zamachaa geggeessaa jedhee Abiy Ahmedii, duulii kullee maqaan Minilikii moggaafamee fi Minilik jechuun harma muraa fi harka muraa aanolee nutti deebisuu deemaa jettee Oromoon iyyaa jirti. Oromoon wacaa jirti, mormaa jirti. Yoo obboleessi kan kee ammoo abbaan gadaa Karrayyuu, abbaan gadaa Oromoo bakka aanolee jedhamuttu ijjeefamu. Ijjeefamee reeffi isaa argamu. Sanuu jechuun haala golgoleessaa taheen ijjeefamee, tumamee, reeffi isaanii gariin bineensaan nyaatamee, bakki inni aanolee jedhamu kanattu ajjeechaan gos kana tahuun wanni adda kan inni si biratti uumin jira. Namni hedduun Abiy Ahmed seenaa Minilikii deebisuu qofa osoo hin taane, bakkallee filatee, bakki aanolee jedhu kunin hiikkan isaa akka malee hiikkaa guddaa. Aanoleen, seenaan aanolee ka waggaa dhibbaan dura ta'e kun ammaan tanallee deebi'ee jira. Aanoleettu abbaan gadaa akkas tahe jedhanii waan dubbatanitu jira. Maqaa aanolee kan yoo dhageettu, maqaa Minilik zamachaa yoo dhageettu, maaltu sitti dhagahame ka jedhu xiqqoo dubbannuutirraa. Minilik zamachaan akkuma eegalametti jira. Sirni Minilik gaggeessaa turan sirna kingiti. Abiyyi Ahimadis guyyuma lafaa ka'ee gara aangoo dhufuyyuu, "Haati kiyya mootii taataa, mootii kiyya, kingii kiyya naan jechaa turte" jedheeti nutti dhaaddate. Seenuma wal fakkaataa repeat gochuudhaaf hidhatee dhufe. Minilik dabree wanti adda isa godhu hin jiru. Seenaa masaraa mootii keessaa wanti inni qabatee nutti hin ka'e, Itoophiyaan Minilik dur jaare san renew gochuu, haaromsuu, update gochuudha kaayyoon inni qabatee lafaa ka'e jeetan 100% jala sarare. Maaliif jennaan, sirnichuma saniin ka'ee Itoophiyaa takkitti uummata afaan tokkichaan aadaa takkittiidhaan jiraatu san uumuudhaaf akka inni deemu kunuu ragaa tokko. Garuu wanti xiqqoo Minilik sanii wanti adda isa godhu maal hoo jette, sun Minilik afaan Amaaraa dubbatu, kun Minilik afaan Oromoo dubbatu. Differenceiin kana. Sanis Minilikiin bara sanii afaan Amaaraatiin nama jira sabaaf sablammii biyyattiidha dominate godhee afaan Amaaraa san guddisuudha kaayyoon isaa waan taateef. Kana wanti adda godhu afaan Oromoodhaa humnaa ol irra guddateeti dhuunfatee, biyya dhuunfatee, Oromoon afaan isaatiin malee nama afaan biraa dubbatu simatu waan dideefi Minilik afaan Oromoodhaa dubbatutu Minilik sadaffaan nutti dhalate. Hanga irratti seenaan Minilik lammaffaati kan dubbatame. Kun Minilik sadaffaadha. Ammallee differenceiin isaanii kun, garaagarummaan isaanii, kun Minilik sadaffaa ta'u, wanti isaan adda godhu kun Minilik afaan Oromoo dubbatu. An akkasittan lafa kaaya. Garuu kanaan, okay, lachuu takkuma, tokkin afaan Oromoo dubbata, tokkin afaan Amaariffaa dubbata, tokko nama Oromoon akka diinatti ulaalee humnaan qawween dhufee Oromoo gabbarsiisee. Kun ammoo jechuun nama Oromoon kumaatamni qeerroo fi qarreen dhiigaa lolaasanii dhangalaasanii aarsaa fi wareegama warraatiin aangootti dhufee namni Oromoo garii ilma abbaa gadaallee ittiin jedhee yaame. Gar sunitti maqaan ilma abbaa gadaa jedhamu nama abbootii gadaa akkanatti iyyuu fixe. Nama abbootii gadaa irratti murruuqii akkasii geggeesse, duguuggaa sanyii jedhan jechuun hoggansa uummata takkaa nama 25 oli, nama 41 jechuun keessa 14 ijjeefamee, lama bahee, 24 yookaan 5 ammallee gar isaan jiranillee hin beekanii. Maqaan Oromoon ittiin yaamtu ilma abbaa gadaa, inni mootii ofiin jedha, haatillee mootii naan jetteedha. Garuu Oromoon ammoo ilma abbaa gadaa ittiin jette yaamti. Suni walittu qabatee maaltu itti dhaga'ame yoo ilmi abbaa gadaa namni ittiin jedhan tokko yookaan namni ilmi abbaa gadaa jedhanii faarsu? Abbaan gadaa obboleessa hangi kan ajjeefame kulleen mallattoo kabaja guddaa, mallattoo waan hundaayyuu caalu gaala hundaa kenneefi jira. Gaalii jechuun ulfinna guddaa, horii karrayyuun qabu, baankii karrayyuun qabu, taankii karrayyuun qabu. Namni gaal namaa kenne waan firummaa, waan michoomaa, waan gaarummaa namatti nambifanne arjooma dhumaati. Haala gos kanaatiin jechuun namni akkasii ilma abbaa gadaa jedhee abbootiin gadaallee beekamtii kennee fi akkasii badhaasanii, yoo mootummaan isaa jechuun obboleessi kan kee galaafatu, kan irra illee xiqqoo dubbatta, miira si dhaga'ame. Galatoomi, kun waan anan durattuu irraa dubbatuudhaaf sagantaa fi hawwii qabu naa cutte, galatoomi hin jaa. Itti aansuudhaan, by the way, Si dhagaa jira. Waa'een sirna gadaadhaa kun kan akka faashinitti gara sirna bulchiinsa warreen mootummaadhaa kanatti ol fiduun kan eegalame bara millennium Itoophiyaadhaa wajjin akka faashina ta'ee gadi bahe. Bara san yeroo jalqabaa Mallas Zeenaawwiidhaa gara Booranaa deeme. Achitti niitii Mallas huccuu aadaatti uwwisanii, Mallasis huccuu aadaa uwwisaniiti achirraa galee, sana booda ayyaana millenniumiitiif abbootii gadaatii fi kana hunda waame, sana booda abbaa gadaadhaa Aagaa Xaaxxanoo fa'a, abbaa gadaa yeroo sanii ka Booranaa Liiban Jaldeessas moo Jaldeessanii, Liiban Jaldeessaa fa'a for first time stage irratti kan isaan yaamee galma achitti, sana booda waa'een faashinii abbaa gadaa kun abbaa aangoo abbootii irreedhaa kana yookaan immoo warreen OPDO fi TPLF fi warreen Ihaadig kana wajjin kan isaan hariiroo uummatan. Yeroo sanillee isaan waan godhataniif qabanii, sana booda waa'een abbaa gadaatii fi ilma abbaa gadaadhaa wanti jedhamu kabarame achi as. Amma kuni seenaa Minilik keessatti Goobanni Daaccidhaa gaafa Minilik Oromoo cabsisiisanii abbaa gadaa yeroo sanii turee jedhama seenaan. Ani hagam akka dhugaa ta'e garuu hin beeku. Minilik sanitti Goobana Daaccee kan yeroo san abbaa gadaadhaa ta'ee naannoo Shawaa kana ta'e, naannoo Arsii kana ta'e, bakka inni bulche hin beeku. Cabiinsa Oromootiif kan gahee guddaa taphate isaa Minilik isatti fayyadameeti isa soddoonfatee, isa firoonfatee, Oromoo harka mursiisee, Oromoo cabsee jedhama. Amma wanni jechuu barbaadde abbootii gadaa kan ammaan tana itti fayyadamee mootummaan nu cabsuu barbaade jechuu barbaadetti? Akkanan jechuu barbaade, inni kunis abbootii gadaatiin qabatee akka Minilik sanitti Oromootti duuluu waan barbaadeef, wanti sun ta'uu dinnaan ka deebi'ee inni abbootii gadaadhaa nu jalaa fixe. Tooftaan Minilik irraa arge sana hojiitti hiikuudhaaf abbootii gadaadhaa Karrayyuutti fayyadamuudhaaf yaaleeti, wanti sun milkaa'uuf waan dhibeef nutti aaree tarkaanfii kana nurratti fudhateedha. Abbootii gadaa akka meeshaatti fayyadamuu barbaade, abbootiin gadaa akkas ta'uu dinnaan, keessattuu dhiyoo kana Karrayyuu dhufee nu duula junta irratti, shanee irratti jedhee kadhachaa ture. Ummati didee jennaan, abbootiin gadaa keessa didennaan haaloo bayaaf waan kan godhee jechuu jirta. Yes. Okay. Inni akkuma Goobana Daacceetti Minilik lammaffaan fayyadame, innis seenaa akkasii repeat gochuudhaaf jennaan dubbiin sun milkaa'uu fi didde, haaruma saniin deebi'ee abbootii gadaa fixee jechuu fedheeti. Yeah. Wanni nu beeknu jechuun Minilik bara mana hidhaa ture Walloottu Atsee Tewoodiroos hidhe. Goobana Daaceeti, inni warra bokkuu ture, abbaa gadaa hin turre. Warra bokkuu, warra jechuun baallii fuudhu, warra gadaa keessa dhufe. Isa qofa miti, Jaagama Keelloo kabara Haile Sillaasee turelleen, kaachi duuba deemee Baalee cabsee Baalee bulchelleen, innillee warra bokkuuti. Garuu abbaa gadaa hin turre. Maatii dhageettii qaban yookaan qaalluu yookaan warra bokkuutu dhageettii qabanii, dhageettii sunittuu fayyadamanii humna waraanallee godhatanii. Minilik jechuun hin firoonfatee malee isaan dura lafti Minilik waan hidhaa turee fi to'atee ture Goobanaan. Xiqqoo jechuun waliin fakkaataa yaa sirna sun itti fayyadamuun, garuu abbaa gadaa hin turre ka jedhumaaf jechuun sirreessumaa fedhe. Wa takka garuu abbootiin gadaa sila walgahiillee gumiillee hin qaban. Sadarkaa Oromiyaatti gumii abbootii gadaa Oromiyaa, abbaan gadaa Booranaa faatii, abbaan gadaa Sikkoo Maandoo, ka Gujii, ka Harargee, ka Karrayyuu, ka Maccaa, ka Tuulamaa. Warri kunin gaafa abbaan gadaa kunin ijjeefame haga ammaan tana waa hin dubbanne. Haga ammaan tana haqaa fi dhugaaf hin dhaabbanne. Miseensi warra tokko ijjeefamee haga ammaa afaan warra akka luugamettu jira. Kun miira akkamii si biratti uume? Maali waan kanaan wal qabate wanni ati jechuu barbaaddu jiraate? Kun akka malee namatti dhagahame, akka malee natti dhagahame, baay'ee namatti illee dhagahamu. Nama miseensa gadaa Booranaa ka ta'e tokko, nama jaala kiyyaa ka wal quunnamu tokko jira. Nama santu siimuu naa dha'ee waan naan jedhe har'a. Chairmaniin gumii abbootii gadaadhaa ka mootummaadha. Masa kamuu kun gartee gumii abbootii gadaa warra jedhamu kana mootummatu kaayyate. Leaderiin warra sanii abbaa gadaa Gujiiti. Dhugaa. Automatically itti bilbileeti namni jaala kiyyaa kun, aboo dubbii yakka abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatte kana dhageettee jedheen jiru. Tasa waan tokko hin dhageenye, wanti akkasii hin jiru, homaa information waan hin dhageenye qabu jee osumaan an argu siimuun irratti cufatee, sana booda automatically telefoonumaa off tolchisee hanga galgala kanatti siimuun isaa yaa'idhee siimuun isaa hin hojjettu. Kana itti dha'ee na jalaa kaasee kan naan jedhee. Kana jechuun already informationiin isaan ga'ee yookaan immoo dhagaanii wanti akkasii maal ta'e jedhanii wal gaafatuun hin oolu, wal gaafannaan isin caljaa jaaman ta'ee san isaanii fi waaqatu beeka. Yaa. Namni Oromoo ta'e kanarratti yookaan isaayyuu responsibility gumii waliigala abbootii gadaadhaa bakka buutee calin jettu silaa gaddatti dhagamellee taatu silaa gadi banii waa jechuu malan. Dhugaa. Namni kana hin jedhin waan isaan callisaniif wal waan nu dhageenne jeetan yaada kan hanga ammatti. Yaa, abbaan gadaa Tuulama Goobana Hoolaa Irreensoo inni isa gammaan tanaa womaan dubbanne. BBC'n gaafatee, Addis Standard gaafatee jennaan, haguu fi kiyya deemee qulqulleeffadhu, wama dubbachuu hin barbaadu jedhe. Sila namni abbaa gadaa du'uulleen ajjeefamuun seeraa miti. Qaamii kamiyyuu eegi ijjeesee wanni sun tarkaanfii sun dogongoraa. Akka miseensi tokko nam dhabeettu gad ibsannaa doo jedhanillee waan takka salla jechuu hin barbaanne, deemee qulqulleeffadhaa jedhee haga ammaan tana Fantaallee deemuu isaa wani nu dhageenye hin jiru. Namoonni hedduun si eegaa jirra, deemee qulqulleeffadhaa jettee jirta, deemii waan hubatte yookaan ammoo waan agarte uummataan baahisi, uummataa fi himi. Abbaan gadaa jechuun haqaa fi dhugaa fi dhaabbataa. Kanaafuu deemi, akkuma waada seensunittu qoradhi, waan jira uummata beeksisi. Uummata Oromoo bal'aa, abbaa gadaa Karrayyuu qofa miti, Oromoo guututti dhabee namni ittiin jedhaa jira. Kanaan walittu qabatee maybe irra deemnee haasofnaa. Abbootiin gadaa Booranaatii fi Gujii kunilleen abbootiin gadaa adda addaa shira mootummaa warra ajjeefame kanallee irra deddeebi'uu dubbii dhoofsu tokkollee waan isaan godhaa jiranitu jira jedhamellee waan odeeffamutu jira. Kun akkuma jirutti tahee, daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo, akkuma haasawaa jirru ajjeecha kanaan walittu qabatee maatii guddaattu miidhamee, nama guddaattu miidhamee. Naannoon Karrayyuu kun ajjeecha kan qofaa miti, waraana waggaa 3 oli deemaa ture, bara Addamu Saamminuu Tsiggee suniin durallee deemaa ture. Walitti bu'iinsa adda addaatiin, oolaa gogiinsan, ammallee koronaa vaayirasii kanaan, awwaannisaan uummata guddaattu miidhamee jira. Akka isin gargaaruu dandeettaniif GoFundMe'n bannee jirra. GoFundMe kana linkii karaa YouTubeetii fi karaa Facebookiitiin barreessine pin goona jirra. Waan qabdaniini ummata keenya ka Karrayyuu kana bira dhaabbadha, waan qabdaniin gargara. Ummati kun lakkoofsallee xiqqaa, lafa waraanaa keessa jira. Ummata guddoo miidhame bonaanii walitti bu'iinsanii ammaan tan ammoo duula mootummaan shanee balleessaa jedhee isaan irratti bane kanaan duula kanaan walitti qabatee miidhaa guddaatu dhaqqabe. Ummati mana irraa buqqa'ee, jireenya irraa buqqa'ee kun ammaan tana raasaa galee jira. Ummati sun qofa odoo hin taane maatiin hedduun waan nyaatu waan dhuguu hin qabu, mootummaan xiyyeeffannaan kenneef qara warra kanaa fi ummata kana bonii miidhee jira. Kanaafuu GoFundMe sun gargaaruu hin dagatina. Linkiin isaa commentii keessatti argattanii jechuudha, kan YouTubeii fi karaa Facebookiitiin illee. Kan eegi jennee dubbanneen duubattu namni waliin haasa'uu jiru Rooba Bulgaatii fi obboleessa Abbaa Gadaa Karrayyuuti. Abbaan Gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas Boruuti. Torbaan kan keessa mootummaan ijjeefamee jira. Ka isa wajjin jiru namni 13 illeen ijjeefamee jira. Namni lami lubbuun bahee jira. Miliqanii jiranii, warri waan ijjeessanii bira dhiisanii, warri qabamanii hafan 24, 25 ta'anii lubbuun jiraachuun oolle kaampii waraanaa wayii keessattuu faallee hidhamellee waan jedhutu jira, shakkiitu jira. Waan isaan irratti tayaa jiruuf hundaayyuu mootummaan itti gaafatama gadhiisa wanni jedhulleen yaamichi dhiyaachaa jira. Mee namni kun jechuun Abbaa Gadaa ka jennuun kun nama akkamii ture? Maatii qaba, ijoollee qaba, waan akkas akkasii xiqqoo irraa haasofna. Abbaa ijoollee hagamiitii? Amalli isaa akkam ture ka jedhu ati obboleessa. Mee nutti himi, Gadaa. Nama akkamii ture? Kadir Hawaas Boruu jechuun dargaggeessa qacalee, callisaa namaa, suutee kan jarjarre, ka dubbatuuf hin jarjarre, ka guddoo dhaggeeffatu, akkasumallee abbaa warraati. Ilma dhiiraa tokko qaba. Ilma dhiiraa daa'ima ganna 3 tokko nuu dhiise. Haadha warraa dhiise. Obboleeyyan dubaraa afurii fi obboleessa tokko qaba. Akkasitti kana fakkaata gabaabatti. Kadir Hawaas Boruu. Nama gaafa ijjeefame nama ganna hagamii yookaan umrii hagamii ta'u? Gaafa ajjeefame nama ganna 25ti. 25ti. Nama umrii 25ti. Atiin obboleessi isaati jechuun hangafa isa moo maandaa isaati? An hangafa isaati. Abbaan gadaadhaa silaa ana ture. Yaa abbaa gadaa siin jedhan. Anatu bara 2018 ka dhaqee gadaa san fuudhee gadaa san isatti dabarse ana. An isatti dabarsee tan gara Kanaadaa dhufe. 2018. 2018. Dhaqee tan Ammajii 2019 gadaa san fudhadhee jila godaansisee bakka jilli gaggeeffamu sana geessisee, yeroo isaan bokkuu magarsuudhaaf qophaa'an an dhiisee gara biyya alaa kanatti as dhufe, isan bakka buusee deeme. Ati mee namaa qulqulleessuu deemna. Ati yeroo abbaa gadaa taate kanattu jechuun wanni ati abbaa gadaa sun jechuun baallii yookaan obboleessa kan keetii fi bokkuu dabarsiteef maal ture jechuun haala kan kee sun nutti himi. Haala kan kee ka jiruu baqaa kaati keessa baatee jechuun akka bokkuu fudhachuu hin dandeenye kasi godhe sun akka namaaf galuuf. Tokko, roorroo fi miidhaa rakkina Oromoo bal'aarra jirutu dursee biyya na baase, biyya abbaa keessa turee kan jira. Jijjiirama hedduudhaan uumame saniinan yeroo abaa'uun biyyatti gale sana biyyatti galee. San duraayyuu biyyi akkanan deebi'ee gadaa sana fuudhu duraanumaa waliin dubbataadhaa turre, sanirratti haalli mijataan argamnaan dhaqee hojjan dhaqe san haalli siyaasa biyyattii keessaa ammallee tasgabbaadhaa miti. Sirnicha raawwadhee akka gadatti sirna gadaa keessatti abbaan gadaa qajeelfama jiru kanuma dur jiru kan lafa taa'etu jira, kan dabsine heera lafa taa'e jira, ka gartee gadaan ilmoo rabbiiti jedhanii duudhaa fi safuu hunda eeggattee haqa lubbu qabeeyyii, haqa lubbu dhabeeyyii hunda kattiin addaan eegantu jira. San keessatti qaallichi jala jira, warra jilaatu jira, warra sabbataatu jira. Caasan hundumtuu akkuma ijaarametti jira. Fuuta shanan keessa gadaa sana ati addan bulchitu, biyya wajjin bulchita. Kanaafi ani amma yeroo san processiin amma ittiin dhufe kana hobbaafadhee flightiin eegan ture dhiisee kan galee, isa booda sirnicha erga raawwadhee booda haalli siyaasa biyyattiidha akka tasgabbaan taane argee kan at least mee haalli kun hanga tasgabbaa'utti biyyattii sana keessatti tokkoffaa haalli jiru kun hanga tasgabbaa'utti chance jiru kanatti fayyadamee kan dhaqee barumsallee fooyyeffadhee gara deebi'a jeetan akkasiin mangudduma jiraa, mangudduma biyya qaalluu fi bokkuu yaamee sirnaan teenyee haasofnee obboleessa kiyyatti dabarsee kan bayya. Hayyee, daawwattoota kana jalatamoo fi kabajamoo, abbaa gadaa Karrayyuutu Kanaadaa jiraata. Sila abbaa gadaa isattu ta'uu qaba. Ka obboleessi isaa ammaan tana ijjeefame kana inni maqaan isaa Gadaa Hawaas Boruuti. Maqaan isallee Gadaa, obboleessi isaa Kadir Hawaas Boruuti. Abbaan gadaa Karrayyuu ka ijjeefame. Gana 25ti gaaf du'e. Umriin isaa 25. Namni hedduun akkamiin 25ttu namii gadaa tayaa jettanii gaafachuu ni maltanii. Abbaa gadaa waggaa 40ttu tayanii waan jedhu. Abbaa fi ilmi jidduu gadaan jirtu ganna 40ttu gargari baasaa malee sun jechuun umrii namaati miti. Kanaafuu obboleeyyan abbaa sunii cuftunuyyuu daa'imii ganni tokkootii fi namni ganna 40llee cuftunuu gada tokkeessu waliin jiran. Tokko tokko qabanii. Kanaafuu abbaa gadaa 20llee hin ta'anii, 25llee hin ta'anii, 30llee hin ta'anii, 40llee hin ta'anii, sunii gadillee ni ta'anii. Dhalattee ji'a tokkotti guyyaa tokkollee gadaa ta'uun ni danda'ama jechuudha. Suni kan eegi jenneen duubatti obboleeyyanii dubartii sadii fi obboleessi dhiiraa tokko qabaa jechuudha. Obboleeyyan dubartii afur. Obboleeyyan dubartii afur, dhiirii tokko. Dhiirri sun sihii? Ana, ee. Okay. Amma jechuun dubartii fuudhee daa'imallee qabaa naan jettu, daa'imii isa ganna gamette sadii. Ganna 3. Okay. Jaartiiwwan fudhii kan jechuudha. Jaartii kan fuudhe 2000 fi yoon dogoggoruu baadhe ganna 6 yookaan ganna 7 akkas gahe. Yeah. Maatii sun obboleeyyan faa warra sun jechuun eenyu namni gargaaru duri? Inni nama maatillee jechuun maatii isaa bira darbee obboleeyyan faa gargaaru hubachumaa fi namni inni gargaaru faa warra amma rakkatee jiru faa akka namni hubatuuf nama akkamii ture jechuun inni bultii horachuu, nama bulfachuu, waan akkas akkasii nama gargaaru moo warri warruuf danda'e maatiin gadafe obboleeyyan dubartoota sun? Obboleeyyan afranuu heerumanii warra bultii qabu. Heerumanii bultii qabu, ijoollee qabu, isaan jireenya mataa isaanii jiraatanii. Namuu jireenya mataa ifii jiraata. Innis bultii mataa isaa qabaa jechuudha. Obboleeyyan akkuma haqa obbolummaatti walitti dhufanii wal gaafatanii. Innis dhaqee isaan dubbisaa, isaanis bira dhufanii ni dubbisu. Hariiroo obboleettiin heerumtee fi obboleessi fuudhee bultii qabu waliin qaban malee namni jireenya walirratti hirkatu hin jiru. Hin jiru. Okay. Haati warra jaartiin isaa nama hojii qabu amma jechuun mucaa xiqqaa daa'ima ilma dhiiraa na fakkaata, dhiira? Dhiira. Jechuun isin nama Hawaas Kadiroo Hawaas jedhama. Hawaas Kadiroo Hawaas. Okay, maqaa akaakuu itti baase. Isiin nama hojii qabu, nama jechuun gargaarsa barbaadu nama. Hojii maalii qabdi? Haadha manaati. Nu biratti akkuma Booranaa haati manaa hojii maalii qabdi? Haadha warraa ta'e hojii hin qabdu jechuun. Haadha warraati. Hojii homaatu hin qabdu. Hawaasa. Okay, itti fufi. Taliguma jireenya abbaa warraa tokko gartee ittiin mana isaa horatuuni qajeelfamuma Kadiiroon akka abbaa warratti isii horateen jiraatti malee hojii mataa isiidha waan tokko waan qabdu. Haadha abbaa qaba jechuun hawaasa lubbuun jira? Hawaasi hin jiru. Haati yoo haati Kadir? Haati ni jirti. Isilleen nama guddaadha, nama dadhabaadha, amma nama humna fixate. Nama humna fixate, namni durii gargaaru jechuun akka namni jechuun waan kan hubatuufi. Amma jechuun isaallee nam gargaarsa barbaadan jechuudha. Ayyee, daawwattoota kan jaallatamoo fi kabajamoo, obboleessa Abbaa Gadaa Karrayyuu wajjin haasa'uutu jirra. Maqaan isaa Gadaa Hawaas Boruuti. Obboleessi isaa ka ijjeeffame dhiyoo kana Gadaa, obboleessa ka ijjeeffame maqaan Kadir Gadaa Hawaasiti. Is wajjin haasawaa jirra. Kunoo dhageettanii jirtanii. Kun maatii nam tokko qofa irra haasawaa jirra. Uummatii kun uummata jechuun jaartii tokko lamallee olillee fuudhu. Warri garii kadhumate sus warri maatii babal'aa, maatii hedduu qabu. Warri kun cuftinuyyuu dhiirattu biyya san keessatti hojii qabaa, horii horsiisuu, hojii warra isaantu jechuun galiillee qaba, maatii warrattu fida yookaan bulchaa. Amma maatiin sun cuftinuyyuu hirkoo malee, gargaarsa malee haftee jirti. Kan cufattuu jira jechuudha, kan beektanii rakkoo beelaa, ka gogaa gogiinsaa, ka awwaannisaa, ka dhukkuba koronaa vaayirasii, walitti bu'iinsi bara hagamii ta'u dura ammaan tan mootummaan itti bane kan hundattuu jira. GoFundMe linkii isinii kennine kana waan dandeettan, waanum dandeettanii, waan harki keessan qabu, waan qabdaniin bira dhaabbadha. Haga ammaan tana namni 35 nu gargaaree jira. Birri 35,000, doolaarii 35,000 walittuu qabnaa jenne. Namni Oromoo abbaa gadaa dhaban jechuun sila 100,000lleen miiliyoonilleen hin ga'u. Ammoo wanni hedduu waan jiruu fi wanni jennee yoo namni akka gaarii kenne ol kaasuu ni malla. Waan qabdaniin torbaan kan akka malee gaddisanii guddoo aartanii jirtanii argine jirra. Amma immoo waan dandeenyu haa gargaaruuti. Maatiin isaanii haa gargaaramuuti, akka hin rakkanne haa goonuti. Bira dhaabbannuuti. Sunum jechuu barbaada. Kadiriif jechuun warra du'e jechuun rabba bakka dhugaatiin haa qananiisu, haa gammachiisu jechuu fedha. Suni as nu wajjin ture. Gada Roobanii waan dubbatuu fedhutu jira. Rooban xiqqoo dubbatuti. Tole. Yeroo ba'a. Ayyee. Mee Rooba, akkamitti deemaa jira gargaarsi hagamma? Hardhuma jalqabnee GoFundMen namni jechuun waa kennaa jira. Akka kennanii jajjabeessuu irrattu maaliif gargaaruu qaban ka jiru xiqqoo tokko dubbadde. Yaa. Namni haa ulfaatu, namni haga danda'u darbataa jira. Namni keenyas, namni adiinis, faranjoon illee keessa jiru. Haa ulfaatanii namni darbataa jira. Wanta kana wanti goonee fi waan gurguddoo lamaafi. Tokko, inni guddaan dhabiinsi gartee ajjeechaan jumlaadhaa abbootii gadaa kun abbootii gadaa Karrayyuutii miti, abbootii gadaa Oromoottu dhabame. Wanta kanaaf Oromoon marti sila har'a dhaabatee ol ka'ee wanta kana balaaleffachuu irra ture. Kaleessa illee dheengadda illee kanumaan dubbadhe miidiyaa irratti, xiqqaa guddaan, beekaa wallaalaan, baddaa gammoojjii namni jiru, abbootiin gadaa jiran martinuu wanta kana ba'anii, abbaan fedhe yoo ajjeese, ka ajjeese illee dogoggoree ajjeese, beekallee hoo ajjeese, wanti kun kallattiidhaan balaaleffatamuu irra jira. San biratti immoo wanta kana dedicate godhanii yaadannoo isaaniif illee akka ta'u gargaarsi kun hedduu barbaachisa. Inni lammataa immoo namooti lubbuun isaanii hin jirre kun, namni 14 kun hundi isaanii namaa fuudhanii maatii qabanii. Maatii kana booda hoo xiqqaate ijoollee afur, ijoollee shantu jira. Akka jenne kana namni keenya kun horii kanaan jiraata. Abbaa warraatu deemee waan mara soqee, horii kana bobbaasee waan godhee itti galcha. Namni abbaan manaarra hin jirre rakkoo jabduutu irra ga'a. Ijoolleen sun guddachuu hin dandeessu. San biratti immoo ammumaan tanaa'u namni bishaan hin qabu, waan ittiin bishaan illee dhuguu hin qabu, waan taaziyaa tanallee namni. Akka malee namni akka qaqallaadhaa, bonni barannaa namatti hin roobne. So waan kana hundumaafuu gargaarsi kun akka malee nama barbaachisaa, akka malee waa hedduu nama utubaa. Utubaa tanaa fi waan qabaniin gadi bahanii biyyi anumatti hirmatu malee waan akkasirraan hafanii, guyyaan gurguddaan jabaan tokko guyyaa cidhaa jedhanii, tokko guyyaa du'aati jedhanii. So guyyaan kun guyyaa hamtuun nutti galtee tanaaf immoo biyyattiitu qabna jennee waan kana goonee, kanaaf waan qabdaniin, waan dandeessin nu bira dhaabattan, wanti kun hedduu nu gargaara. Nuufilleef hamileedha, uummata kanaafilleef hamileedha. Kanumaaf goonee haga ammaa gara qarshii 4,505 walitti qabna jirra. Sa'aatii yoon dogoggoruu baadhaa 8 keessatti kan hundaa walitti qabne. Kun waan guddaadha. Nama hedduu nutti bilbilaa jira, nama hedduu nutti barreessaa jira. Warra dandeessan asirratti darbadhaa, warra dadhabdan karaa dandeessan immoo nu keessaan nu qunnamtanii waan dandeenyu gochuu dandeenya siin jedha. Kanumaan jedha, Kadir keenya. Ayyee, galatoome. Namni hedduun gaafii gaafachuutu jira. Namni butame yookaan ammoo mana guuramee, hidhamee, qabamee deeme nama 41ti. Sun keessa haga ammaan tanaa hire nama 16 qof beeyna. 14 ijjeefamanii awwaalamanii jiranii. Lama ammoo ka lubbuun bayanii. Sanittuu jira. Warri gadafe namni 24 yookaan 25 haga ammaan tana achi buute isaanii namni beekan jiru. Kan irratti wanni atini haga ammaan tana hubattan yookaan ammoo qorqorattan yoo jiraate, uummatuma beeksisuuf maaltu jira? Haga ammaan tana maaltu deemaa jira? Aboo, dhugaa dubbachuuf hoo taane, ajjiranii jennee agartee ganxabaluu jiranii bakka sanatti dhokatanii jennee waan isinitti himnu hin qabnu, isin hin somnu, hin beeknu, biyya sana hin jirru, as jirra. Garuu Karrayyuun mamaas ta'uu qabdi. Miilaan wal jalan galanii, gurraan immoo wal jalaan hafanii jedhani. Way odeeffanna, warra qabna achi, obboleessa obboleettii qabna, abbaaf achi nu jira. Qaamaan nu jira malee garaan keenya achi nu jira. Ganamaa gallaba odeeffanna, akka dhageenyutti namni kajeellaa guddaa qaba jedhanii nutti himanii. Kajeellaan tun immoo namni kun lubbuun, tarii namoonni kun akka lubbuun jiranitti shakkiitu jira. Shakkuma sanaan gaa namni dhabarra abdiitu nama jiraachisa jedhanii, abdii saniin jirra malee waan beeknu tokko illee hin qabnu. Yoo dhugaan abdiin jiraatte immoo itti gaafatamaa kana kan fudhatu qaama mootummaati. Qaamni mootummaa kun silaa gadi bahee wanta kana publicly gartee dubbatee, namni kun as jira, harka keenya jira, yookaan badii balleessan qabu, qoratu jirra, yookaan badii homaatu hin qabanii, waan qulleeffannu qabna, ni finna jedhee dubbatu irra ture. Ka du'e silaa qolee awwaallanne, namni du'e haga nama jiruuti jetti Karrayyuuni. Nama du'e kana awwaallannee jirra, nama hin jirre kana immoo du'ee du'atti agartee boonyee fi imimmaan buufannee dhiifne, jiraatee jireenya itti hin barre tana gidduu jirra. Tana wajjumaan keessa jirra. Wanti tun hunduma keenya dhibdee, hunduma keenya yaadachiifte, maal jee akka namatti himullee hin beeku, garuu abdiin jirtu namni kun lubbuun jiraachuu danda'a waan jedhamutu jira. San immoo Waaqatu bakka beeka. Beekuu hin danda'u. Ayyee, hedduu galatoomii. Mootummaan warri ijjeefame abaa'oo shaneettu ijjeesadee ibsallee baasu, warri gadafe ka lubbuun jiru harka mootummaa jiraachuu hin oolle, amma akka gabbaasu wallaalee waliin rakkachaa jira odeeffannoo jettu gara Karrayyuurra dhufaa jirti. Maanguddoonni Karrayyuu dhaamsi dhaamaa jiraniin warra gadafellee irratti miidhaa dhaqqabuu fi waan hunda ta'uuf itti gaafatamaan mootummaa irraan bu'u, mootummaan yookaan barbaaduu wajjin yoo diinattuu waan kana butee nyaaphattuu godhee jedhe barbaaduu keessatti hirmaatan wajjin qooda fudhachuu qaba. Yoo warri kun ammoo harkisa jiraatellee eegumsa barbaachisaa godhee fi balleessaa qabaatan seerattuu dhiyeessee yookaan gadhiisee warra du'ellee dhugaa warra baasee beenyaa kaffalee fi akkasiin akka araarillee bu'u akka godhuu dirqama qabaa jechaa jiranii, kan asumaan dubbachuu barbaanna. Waan hedduutu tattayaa jira akka dhagaa jirru jechuu, yeroon geette ka dubbannu ta'a. Gargaarsa kana jechuun akka namni gargaaru asumaan irra deebinee gaafachuu barbaanna. Waan qabdaniin bira dhaabbadha. Hedduu isinitti dhagameen beekna. Gargaara, qoqoodaa GoFundMe kana miidiyaa birarra dhaabbatanii dhufanii akka gargaarsa isin kennitan isin gaafachuu deemanii kan jechuu barbaada. An gara kiyyaanii wanni isin gaafadhu akkanumattuu jira. Gada wanni si hafoo jiraate waan dhuma. Wanti hin dhaammadhu yoo jiraate, uummanni Oromoodha guddoo ulfaadhaa, sagaleen uummata kanaaf ta'uu keessanii fi miidiyaa adda addaa irratti erga guyyaa rakkoon tun. Uumamte irraa, guyyaa gartee dhumiinsi kun uumame irraa kaasee hanga ammatti uummanni Oromoodhaa biyya adda addaa jirtan tumsaa fi deeggarsa nu godhaa jirtaniif, xiyyaafannaa fi boo'icha nu wajjin qooddachaa jirtan hundumaafuu ulfaadhaa, galatoomaa. Akkasuma mana tokkoon tokkoon Oromoodhaa hunda yeroo ammaan tanaa gartee rakkoo gurguddoo jira. Akkuma kun amma naannoo Wallaggatti kaleessa naannoo Wallagga Bahaa keessatti lubbuun nama 200 bakka takkatti dhumte. Akkasuma kun Wallo keessatti illee lola jira. Akkasuma Gujii fi Boorana keessatti illee akka keenyaa kanatti gartee jimlaadhaan akka Wallaggaa fi gartee amma Karrayyuurraa gaadhaa jiru kanatti illee jimlaadhaan ta'uu baatu, bakka hunda namni osoo hin duune hin bulu. Rabbii gaditti wal malee homaan qabdu. Akkasumatti wal tumsii, sagalee walii ta'ii, ol ka'aa fi waliin dhaabbadhaa. Warra gartee waliin dhaabbatee garate hanni isaa mul'ateef Rabbi nu haa godhu. Jajjabaadhaa, bakka jirtanii wal iyyaafadhaa, wal malee homaan qabdanii ja'a. Kanumaan dhaabbatuu barbaadaa, galatooma. Ayyee, ulfaadha. Rooba, waan adda dabaltu jira? Waan an dabalu, Kadiiroo, wanti deemutti jiru amma gartee namni ammallee rakkoo jabduu keessa jira gara keenya sanii. Namni gadduma kanallee gad taa'ee gartee namni haga kana mara namni irraa dhume, kakaan immoo namni badee akka horiitti alatti harkifamee alatti qabamee du'aa jiruu isaa hin beekne. Kanumarraan immoo ammallee namni boo'ichallee walii ba'uu hin dandeenye. Nama karaa deemullee karatti qabaniiti gartee sakatta'u. Namni keenya kun katiffatee bulaa kun akkuma ati beektu waraqaa eenyummaa hin qabu. Maaliif waraqaa eenyummaa hin qabne? Namni kun martinuu yookaan nama baratee qubee lakkaa'ee waraqata eenyummaa qabaachuun isa barbaachisu miti, warra baadiyyaa kana keessa taa'u namuma dhaabbatu kana hundaanuu waraqaa eenyummaa fidi jedhanii. Utuma waraqaa eenyummaa baastee itti kenniteewu bokkaatu itti roobaa. Namni kun dookumantii kana gartee mana guddaa qabaatee achi keessa kaa'atee ittiin deemu. Bakki inni keessa kaa'atullee kun kiishii xiqqoo tana keessa kaa'atee deema. Yookaan sabbata irratti hidhata. Waraqata eenyummaan kun immoo waraqata irraa hojjetamee hin bada. Namni nuti aadaa akkasii kanallee hin qabnu. Namni waraqata eenyummaa baatee deemu yookaan nama barate yookaan nama magaalatti deddeebi'u yookaan baankii fa'aa dhaquuf waan barbaachisu yookaan gartee mana yaalaa special ta'e wayii dhaquuf waan barbaachisu. Nama kana mara walitti makanii, ati ID hin qabdu, ati asiin hin baatu, ati eessaa dhufte, ati shanee deeggarte, ati shaneedha yoo ID hin qabaanne, ati 50 yoo ID hin qabaanne, ati bifit kee haaraadha. Namni akkuma itti du'a kanallee dhaqee walii boo'ee ka maatii dhabellee wal jajjabeessu rakkatee jira. Agartee? Kun gara jabina akkamii akka ta'e agarree hin beeknu, Kadiiroo. Nama irraa ajjeeftee akka namni hin boonyellee nama godhaa jiran jechuudha. Nama irraa ajjeesanii sanuu bifa hin taaneen akkaataa ilmoo bineensatti nama ajjeesanii, sanuu bineensa gaaraa nyaachisanii boo'ichumallee akka hin boonye godhaa jiru. Dubartii hidhaa jira. Ijoollee dubaraa ta dhiyoo deesse, ijoollee baranoo ta dhiyoo deesse, nama dubaraa, nama dubartii dhiyoo deesse ka ganda sana geessee galuu deemtu karaatti qabanii hidhaa jirti. Dargaggeessa ijoollee xiqqishuu hidhaa jira. Jaarsa guddaatu hidhaa jira. Kan homaan billeessin walumatti qabanii sababuma ID hin qabneef jecha. Kun jiruu miti. Jiruu kanaa keessa jirra. Ka du'e silaa qolee biyyee dahatee, ka du'e hundaa hobbaafatee jee Hacaaluun. Akkas taane jiruu keessa hin jirru, tana keessa jirra. Warri kana gootan hadaraa keessan nu dhiisa. Nu ajjeeftanii biyya nu dabaltanii jirtanii, boonyee imimmaan haa buufannee gatteenyu, nu dhiisa. Nama utubaa hagatti dhiiban qaban. Dhiibdanii dhiibdanii isin nu geessanii jirtanii, isin gayaa, nu dhiisa. Ka du'e haa boonyu, ka bade haa barbaaddannu. Bonaa bonaa lolli nutti jiru hagan qabu, diinni keenya hagan qabu, nu dhiisaa jechuun barbaada. Rakkoon keessa jiru rakkoo laaftuu miti jechuu, Kadiiroo. Haga namni du'ellee namatti jiran jechuu. Hayyee, hedduu si galateeffadha. Daawwattoota kan jaallatamoo fi kabajamoo, marii fi odeeffannoon isin biraan geenne kanuma fakkaataa. Oduu yeroo biraa isin biraan.